Garuu mootummaadhaa kan nagaa dhowwachaa jiru. Kun gammachuu ni kunoo. Ni kun tolosaadha. Galataan. Inni tolosaani. Garuu mootummaadhaa kan nagaa dhowwachaa jiru. Nuyi kan hin barbaanne. Mee jaarsoo as keessa jirtanii boriftaan warra bosona taa'ee warra bakkee garaagaraa taa'ee mootummaa ofii eenyummaa ofii arrabsaa jiru kana fidaati nuti dinnaan yeroos gaaffii kaasuu dandeessu. Wallagga deemeen ture dhiyeenya kana abbootiin keenya achi gaaffii kaasan adaraa nagaa fidaa jedhanii. Nagaa jalqabnee jennaan ijoolleen maqaa Oromootiin qabsa'an. Oromoo wajjin nagaa fiduudhaaf diinota garaagaraa wajjin mari'atu halkanii guyyaa. Eenyu wajjin akka mari'atan jarris hin beeku nus hin beekne. Ormaan mari'achaa maatii keessatti nagaa fiduun hin danda'amu. Namni nagaa barbaadu hanqinni illee yoo jiraate keessoo isaa keessatti mari'achuu rakkoo hiikkachuu kan qabu. Ani ormaan mari'achaa as deebi'ee manatti nagaa fiduu hin danda'u. Ni kun gammachuu ni kunoo. Ni kun tolosaadha. Galataan. Inni tolosaani. Inni gammachuu noo. Inni Efreem. Galataan. Abdu. Beeshiyaaf mataa kana agarsiisu goota kanan. Sakan mataa kasan. Mataa kasan itti agarsiisu. Mataa kasan itti agarsiisu. Kuni tolosaa. Mataa tolosaa. Si sono andate a questi frame in andate a questi con il si sono andate a questi sia gliela agarra esa man ini warga kana ini kan di Oke sih. Dirici. Koko. Warroonni mana kanaaf haaraa taatan laayik sheer sabiskiraayib gochuu hin irraanfatinaa isiniin jechuun barbaade. Akkasuma egaa har'aan tana usaa maaliin dhufee maal qabatee dhufeessa jedhuudhaaf wanta miidiyaa kanarra deemaa jiru ni agartan jedheetiin yaada gara feesbuukatiin akkasuma immoo gara miidiyaa hunda yuutubas gara hundaanuu deematiin jira jechuudha. Innis maali akkuma viidiyoo fuulduratti argitan kana dhumaatii ilmaan Oromoo irratti geggeeffamaatiin jira jechuudha. Kalee dheengadda akkasuma guyyaa 3 deema. Dheengadda nama torba bakka tokkotti makiinarraa buusanii rashananii har'as haaluma saniin haala wal fakkaatuun hidhattoonni faannoo barattoota walloon keessatti baratanii fi akkasumas barsiisota mana barumsaatti irraa yaa'anii makiinadhaan deemaa jiran bakka tokkotti gadi buusanii nama hedduu galaafataniitiin jiru. Kana jechuun maa inni yeroo ammaa kanatti dhumaatiin ilmaan Oromoo akkumatti fufeetti jira jechuudha. Dhumaatiin ilmaan Oromoo kun dhageettis dhabaa jira jechuudha. Maaliif namni waliif rifatuu dhiisee jira, sagalee waliif ta'uu dhiisee jira. Dhugaa dubbachuudhaaf hedduu namatti ulfaata jechuudha. Hedduu namatti ulfaata. Kana maaltu nu ga'e, maaltu asiin nu ga'e isa jedhuudhaaf yeroo ammaa kanatti Oromoon bakka lamatti wal qoodee jira. Bakka lama sadiitti wal qoodeetiin jira jechuudha. Kun mootummaa deeggaraa akkuma beekamu kun waraana bilisummaa Oromoo deeggaraa jidduu kanatti uummanni nagaa mootu dhumaatiin jira. Sagalee dhabaa jira jechuudha. Kun gocha badaa deebi'amutu gocha seenaa badaa seenaa gurraacha ilmaan Oromooti irratti taasifamaa jira jechuudha. Yeroo ammaa kana Oromoon dhumaatiin Oromoo dhageettii hin qabu jechuudha. Asirraa kan kaase waa lama sadii waliin dubbanna jechuudha. Asirratti warri dhuma sun hundi isaaniitu barsiisota jechuudha. Kun barsiisota kun barattoota akkuma fuulduratti viidiyoo sana argitanii miidiyaarra deematiin jira jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaa fi dhumaatiin uummata walloo kun hedduu natti dhagahame jechuudha.
hedduu garaana dhukkubse hedduu natti dhagame akkasuma waa'een marii araaraa hoo maalirra jira isa jedhuudha fi maaltu deemaa jira mariin araaraa marsaa sadaffaa Tanzaaniyaatti geggeeffamuuf qophiidha isa kanallee rabbiin nuuf haa milkeessu rabbiin Oromoo tokko haa taasisu waan jennu qabnu ka waan goonus waan jechuu dandeenyus hin qabnu wanti nu goonu rabbiin kadhachuu qofa dandeettii ittiin qabnu jechuudha kanaaf marii marsaa sadaffaa kuni Tanzaaniyaatti geggeeffamuudhaaf qophiidha kaleessa akkuma argaa jirtan fuula miidiyaatti irra deematiin jira jechuudha Ameerikaan Abiyyiin itti bilbiluudhaan waliin haasa'uudhaan mariin kun akka mijatuuf haala mijeessuudhaan jalmarroolleen bilbilaan hundi isaaniitu waan kana haala mijeessaa jiran jechuudha zanamaa jira akkasi dhiifama azaanoo itti fayyee akkasi marii marsaa sadaffaa kun geggeeffamuuf qophiirra jira marii kana rabbiin haa milkeessu Oromoo tokko haa taasisu odoo Oromoon tokko ta'e odoo Oromoo waliif gale dhumaatiin ilmaan Oromoo kan garagaratti irratti raawwatamu kun nurraa dhaabbata jechuudha nurraa hafa hara galfanna jechuudha odoo uummanni Oromoo kun walii gale dhumaatiin daangaa wallaggaadhaan diinni keenya ilmaan naftanyaa seenteetiin ilmaan Oromoo irratti duguuggaa sanyii raawwatu kun nurraa dhaabbata jennee abdii qabna akkasuma eegaa akka viidiyoo waraana bilisummaa Oromoo kana cinatti argitan kunis waraanni bilisummaa Oromoo illee gammachuu qaba akkasuma mootu welcome jenneen jira isaanis gara TikTokii dhufaniitiin hin jiru awwal marra waraana bilisummaa Oromoo TikTokii irratti arguun ko awwal marraadha welcome baga nagaan dhuftan jennaani maaliif baqxee mata waliin godaannaa jetteedhaan sani Oromooni akkasi baga nagaan dhuftan isaaniin jenna akkasuma mootu waa'ee marii marsaa sadaffaa kanarratti haaluma beekamu miidiyaarra deemaa jira BBCnis akkasuma OMNnis gara barreeffamaatiinis gara onneetiinis hundi isaaniitu dabarsaniitiin jirani kuni Oromoodhaaf gammachuudha Oromoon maal barbaada dhumaatiin ilmaan Oromooti irraa dhaabbachuudha inni tokkoffaani nuti ka barbaannu nagaan baanee nagaan galuudha biyyi keenya nagaa argachuudha kan nuti feenu jechuudha rabbiin araara kanas araara milkii nuuf haa godhu rabbiin tokko nu haa taasisu dhumaatii uummata keenya uummata waalloo kunis hedduu tokko nutti dhagame uummata Oromoo hedduu yaachisaatiin hin jira jechuudha rabbiin dhumaatii kanas achumatti nurraa dhaabu waan goonuu qabnu kaa sagalee olii ta'a jechuudhaaf ilmaan Oromoo gargar facaatee jirti akkasuma mootu dhumaatiin ilmaan Oromoo yeroo ammaa kanatti sagalee dhabeetiin hin jira jechuudha ummanni keenya waan ajandaa silaa godhatanii raasanii fi waan silaa sabni irraa waa baratu dhiisanii bultii nama tokkoo fi lamaa keessa galanii ajandaa godhatanii kanarraa dubbatan jechuudha hundaafuu rabbiin nagaa habuusu ummata keenyaaf ummata keenya kawalloo kadhumaniif rabbiin itti araaramu maatii isaaniitiif jajjabina rabbiin isaaniif haa kennu jenna dhugaa dubbachuudhaaf hedduu natti ulfaate viidiyoo kana waliif qoodaa isiniin jechuun barbaade galatooma